Abdulfatah. Abdulfatah. Maal siif ta'u siif? Anaaf haadha kooti. Harma koo. Haadhuma keeti? Ilma kooti. Egaa riizaltiin akka jedhutti xiqqoo dhibeen isaanii ni ulfaata. Kana jechuun immoo fayyanii jechuu miti. Ana biratti humna kootii oli. Kanaafuu bakki inni itti isin ergu jira. Kilinika dhuunfaatti ispeeshaalistii dooktarii cimaan tokko jira. Gara isaatti kan isin erga. Isa bira yoo dhaqan fayyuu hin danda'u. Asitti hin danda'u jechuudha. Ee, nu biratti maal seetan adde bittaa'e meeshaa guutuu hin qabnu asii. Dooktarii cimaa biyya kana keessa jira jedhamu biratti kan isin namoota baay'ee yeroo baay'ee isa biratti ergee namoonni baay'een isa biratti kan fayyanidha. Dooktar, wanti dhuunfaa kun immoo gatii isaa hedduudha jedhu. Akka biree humni koo nan danda'a laata? Gatiin egaa lubbuun caalu, waa'ee gatii illee hin beeku, lubbuun caalu waan jiru wal gargaartanii waa'ee lubbuu baasuu fayyisuudhaaf ati haadha kee asii achi deemtee waan nama jiru gurgurtanii yoo qabaattan yoo liqeeffattee haadha kee fayyisuudha qabda. Kana ammoo ati maanaa fudhachuu qabda. Dhiyeessitee achitti yaalchisuudha kan qabdu. Ulfaadhu. Maal kana galata nan barbaachisu. Kana mi'aani gaafan eebbifamee doktoriidhaan bahu uummata koo amma humna kootiin beekumsa kootiin nan gargaara jedhee nama waadaa galee. Kanaaf amma humna kootii asitti sin gargaara. Garuu achi yoo dhaqxanii gaarii ta'e jedhe. Baga jiraatteetu. Akkasuma hin fayyidu adda addaa yaadina hin fayyidu. Haa ta'u, adeemnu. Waa'ee waraqaa isinii kan barreessaa achi fudhadhu. Haa ta'u. Jedhi ulfaadhu. Atuuti maaf nan dhiistu? Maal godhinaan jetta tole? Haa dhukkuba koo beeku ana. Haa dhukkuba koo naa beeke dooktara. Mee maaluma godhinaan jetta? Isa caala beektamoo ati? Dooktarri dhibee kee beeka malee qabeenya koo galii koo hin beeku. Edaati qabeenya keetiif gaddi taa'i. Maarree. Ani immoo fayyummaa kootiif gadda. Dhageessa jaalattus jibbitus ani qabeenya koo gurguree fayya. Ani haa du'uure tole haa du'u. Hamaan kee aduu maaltu du'e siin jedhe? Ani kana siin jechaa jiru asuma mana yaalaa kanatti fayyuu dandeessaadha. Toon mana yaalaa kanatti fayyii hamma irraa ennaan deddeebi'uma. Maaliif hin fayyin? Kuni dadhabnaani miti isa olaanaatti. Achitti malee kuni humna keenyaa olii achitti yaalamii hinaan jedhe isa caala beekta. Sanaayyuu doktaricha akkuma fuula isaa kan ife. Waan gaarii yaaduuf bakka gaariitti na erge lakkinaan hin morme. Lakkinaan hin morme. Egaa inni yoo dadhabe asuma mana yaalaa kana keessatti haakimiin kan muuxannoo qabu kan barumsa gahaa ta'e qabu jiraachuu danda'a. Innis yaalee fayyuu dandeessa. Ani anan siin jechaa jiru kana du'a maaltu fide? Kan namaa yaadu taanaan baran bakkanattis na erge. Lakkii nan gubine. Lakkii dhibee koo natti hin dabale. Yaa abbaa warraa. Edaati qabeenya keetiif gaddita. Waanuma hin taane qalmaan nama hin gubin. Harmi akkamii sitti wayyaa jiraa? Abbaa keetii jiru anamaan natti wayyaa. Yoon qoricha argadhee yaalame barkan natti wayyaa'u. Inni galgalaa ganama naa takara. In deemtu naan jedha manuma yaalaa kana. Maaluma naa wayyamee ilma koo. Waa'ee akkasii dhiisin dhiphatiniiti amma dhibee kee irratti immoo waa biraa yaaduu hin qabdu. Ilaa ilma koo soobdarree akkanaan hin jenne silaa suma wajjin hin deemne. Suma biratti miti doktarichi kan natti mee waan sii dhaga'u ta'e gorsii itti himi. Ani gama kootiin naga'e abdii kutadhe. An maal ta'e maal ta'uu isaatiin jedhan barre. Ammeenyummallee hin qabu yeroo biraa akkasii miti maa inni wanti maal jechuu barbaadeeti. Jechuun amma danda'eenis itti himaa yoo ta'u baate immoo jaarsoliin. Si baasa malee mana yaalamuu Jaarsolii qabda. dhagaa inni jaarsolii dhagaa otoo dhaga'ee akkas naan jedha. Kana caala maaltu dhufa ilma koo? Kana caala maaltu dhufa siin jedhe. Takkittii kana qofa naa gaafadhu. Ani ta'uu baannaan yoomifan jiraadha? Maalifanis jiraadha? Afachani kaayyoo isaa sirumayyuu. Gaafa nani du'e diree nyaachuuf mitiin. Haati warraa koo duute jedhee gaafa nani du'eef sangaa qaluuf hanbiraa maaliin of jaja malee. Akkasillee hin jedhin. Haa akkasitti yaaduu hin qabdu. Tarii waan inni rakkate hin beeknu kan qarshii harkaa dhabuu danda'a malee ammeenya kee akka duutu barbaadeeti miti. Harkaa dhabu. Maal isaa ta'u garuu Iyyaalamta iyyaalamta eessaayyuu haa dhufu iyyaalamta. Ani immoo liqeeffadhee nama harkaa illee fuudhee iyyaalamta malee otoo hin taa'ee si ilaalu na fuulduratti hin duutu. Maaliif ilma koo? Nuti maal taane? Nuti maal dhabne? Namnuu maal nuun jedha? Maaliif liqeeffattaati? Maarree arguu as ciiftee duuta harree toon si arguu. Eenyu si amana ilma koo otoo nuti jirru? Hin dhaban eenyuun nuun jedha? Waa'ee isaa hin barbaada. Hojii jajjabeessi. Hello Abdi. Fayyaa bultee? Nagaan akkam? Jirra nan bade miti? Maal itti wayyaa jetteetti itti wayyoofne ammayyuu kanuma afaan ishiinuma yaalchisaa jiraayyuu kanumatti han bade. Amma buufata fayyaatii achi riifarii barreessee fi doktarichi gara kiliinika dhuunfaa deemanii yaalamuu qabu qarshii barbaadaati yeroodhaan dafaati yaalchisaa jedhanii. Amma immoo qarshii wayii waan gahaan kan jiru kanaaf ammeeti rakkisuufaniyyuu. Dhugaa jettaa? Maaloo gaan si malee maalan qaba jettee ture dhumtee labba abbum tokko biraarree barbaade kan maaloo naa barbaaditi. Turee lamaan kana keessatti waan tokkollee waanuma jiru gurgurree dandeeffina. Hatattamaan yaalamuu qabu qarshii barbaadaati geessaa yaalchisaa nu jedhe namichi. Maaloo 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 adaraa koo. Otoo man taa'ee ilaaluu kunoon harkatti du'uu ishiiti bara. Tole kaa ulfaadha. Naa bilbiltaare sin eegaba. Tole tole tole. Ulfaadhu egaa galatoomi galatoomi naa jiraadhu. Maal seenne? Seenuuf jirra kun eegaa jira. Maal ree amma maaliif teessu? Dabareen hin dhaqqabu. Namatu baay'ata dabaree eegaa jira. Dabaree erga ta'e hundumtu sanuma maa inni ree hin jirtu? Maali bakka hundaatti ariifattee dandeessa? Afachi maal taate nun jeeqini? Maaf jarjartaa? Maal maaf obsa si dhoowwe nama nayyaamamne maal taate? Qabange. Lafatti jabaattaan dhibee na hanqate maalan godha? Akka feete na arrabsi. Maaluma si jarjas? Nama keessa jira nama na maal taate? Maal erga namaatti dhufanii? Soyaamte. Dubbistanii? Erga ganamaatti dhufanii turanii. Hundumtuu dabareedhaan ganama. Namoonni achi taa'an sun hundumtuu dabaree eeggachaa jiru. Haa ta'u kaa garuu isaan ganamaan dhufan murataan dhufan. Kanaaf. Namoonni hundumtuu dabareedhaan galu waan ta'eef amma dabareen isaanii qaqqabee jira. Akkas. Amma qaqqabee? Obsaa gaafa. Namni baay'ata waan ta'eef asitti. Kanaaf. Hin beekna. Haa ta'u rakkoo Hin beekna. Obsaa. Haa inni. Galii doctor. Galchi. Seenaa. Nagaa oolte doctor. Nagaa oolte. Nagaa oolte. Ta'a ta'a ta'a. Saayidha maal ollaaltu? Isumti. Doktoricha. Doctor. Asisumatu jiraayi. Sumaayi. Maal jechuuti? Isaadha bakka riifareesitti barreesse. Maal doctor? Kana imaanaan kana waadaan galtan kana imaanaan isinitti kennan kana naamusni ogummaa baay'ee nama gaddisiisa. Isa turi fari asitti seege? Maarree. Abbaa rifarii? Dhibee namaati irratti daldaltaati? Rakkoo namaati irratti qabeenya kee horattaa? Haa ta'u kaa. Haa ta'u kaa. Kaan barbaada. Baga argattan kaa kam.